Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Dhiifamaa fi tolummaa isaa nu baay'isee Waaqayyo Abbaan keenya akka baay'ina cubbuu keenya osoo hin taane akka tolummaaf dhiifama isaatti eegee tiksee hanga sana kanatti kan nu ga'e maqaan isaa qulqulluun guddaa kan galatoomeedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Sagalee kana kan dhaggeeffatan maatiiwwan Waaqayyoo, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam, bakka adda addaa kan jirtu hundi keessan maqaa Gooftaa keenyaaf Fayyisaa keenya Iyyesuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadha. Akka akkasaatii bakka jirtanitti akkam ooltanii, akkam turtanii, akkam galgaleessitanii. Ameen. Galateeffamuun amala Uumaa keenya Fayyisaa keenya Sillaasee kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota ergamoota isaatiin, afaan qulqulloota abbootii keenya, afaan moolii keenyaadhaan yeroo hundumaa kan galateeffamu, nu birattis guddaa kan galatoomeedhaa fi kan kabajameen nuuf haa ta'u. Deessuu Gooftaa keenya, haadha hunduma keenya, qulqulleettii Dubroo Maariyaam, qulqulloota ergamoota Waaqayyoo, qulqulloota abbootii keenya, afaan moolii keenya hunduma isaaniidhaaf akka kennaa kennaa isaaniitti galanni fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaan maatiiwwan Waaqayyoo barumsa keenya koorsii qo'annaa kitaaba qulqulluudhaan guyyaa darbee boqonnaa sadaffaa eegallee kutaa jalqabaa akka baranneen yaadatama. Kutaa ganaadhaa walumaa galatti seensa isaa ilaalleerra boqonnaa sadaffaan seensa kitaabolee kakuu haaraa moofaa. Kitaaboleen kakuu moofaa jalqaba isaa kakuu jechuun maal akka ta'e, kakuuwwan kun bakka lamatti akka isaan qoodamanii, kakuu moofaa kun bara kam akka ta'e, dhalannaa Kiristoosiin dura kan jiru waggoota 1500 Addaam gannata keessaa ari'amuu taadhaa kaasee hanga dhalannaa Kristos kan jiru waggoota 1500 bakka adda addaatti qooduudhaan ilaalleerra. Isa boodas immoo kitaabolee bara kana turan kitaabolee kakuu moofaa jechuudhaan lakkoofsi isaanii 46. Isaanis immoo bakka shanitti akka isaan qoodaman ilaallee ture kan dhaabbanne. Qoqqoodama shanan keessaa gaa guyyaa har'aa akka fedhaaf eeyyaa Waaqayyootti kutaa lammeffaadhaan jechuudha. Qoqqoodama kan jalqabaa kitaabolee seeraa kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Waaqayyo Abbaan keenya akkuma yeroowwan darbanii har'as nu barsiisuu fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaan kutaa darbee kan ilaalle kitaaboleen kakuu moofaa 46 kun bakka shanitti akka isaan qoodaman kan jalqabaa kutaa seeraa, kan lammeffaa kutaa seenaa, kan sadaffaa kutaa faarfannaadhaa fi ogummaa, bakka afuritti akka isaan qoodaman kan afuriffaa immoo kutaa raajii kan jedhu bakka afuritti qoodnee ana kanaatiin ilaalleerra. Qoqqoodama afaan kana keessaa kan jalqabaa kutaa seeraati. Guyyaa har'aa kitaabolee seeraa kana tokko tokko ilaallaa jechuudha. Walumaa galatti kitaabuleen seeraa kan jedhaman kitaabulee oriitiidha. Oriitii jechuun maal jechuudha? Jecha suuristi yookiin jecha sooriyaadha. Oriitiin hiikkaan isaa seera jechuudha. Seera hiik giiziidhaan kan jennu seera jechuudha. Inni kuni kitaabuleen seeraa kun egaa baay'inni isaanii shanidha. Kitaaba qulqulluu keenya gaafa bannu jalqabarraa kaasnee kan argannu seera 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 kan jedhan shanan. Seera uumamaa, seera bahuu, seera leewotaa, seera lakkoofsaadhaa fi seera keessa deebii kanneen jedhaman. Isaan kun kitaabolee oriitii yookiin immoo kitaabolee seeraa jedhamu. Yeroo tokko tokkos immoo kitaaba Iyyaasuu kordheen ta'anii jiran sadan jechuudha. Kitaaba Iyyaasuu kitaaba qondaaltotaa yookiin immoo qidaama isaatiinti. Kitaaba Ruutti dabalatee kitaabolee kana sadanitti dabaluudhaan kitaaboleen oriitii saddeetidha yeroo itti jedhan tokko tokkos ni jiraata. Kitaaboleen tokko tokko dubbachuu danda'u. Kunis soban ta'u garuu immoo nuti barachaa kan jirru seera seera kan jettu kanaan kan eegale kana waan ta'eedhaa fi asitti qabannee kan dabarru kitaabolee shanan kanadha jechuudha. Moggaafanni isaanii illee haaluma qabiyyee isaanii kanaan kan moggaa'edha. Yeroo jalqabnu tokko tokkoon ilaalaa ni deemna. Tokko tokkoon isaanii bal'inaan gaafa laallu qabiyyeen isaanii maalidha? Boqonnaa akka bakka meeqatti qoodamu, qoodnee ilaallu dandeenyaa salphisnee ilaaluudhaaf, akka nu galuudhaaf, qo'annaadhaaf akka ta'utti jennee yeroo laallu qoqqoodnee boqonnaa kana amma kanaa jennee akka ta'uun tokko tokkoon ni ilaalla jechuudha. Kitaabni jalqabaa seera uumamaati. Seerri uumamaa kitaabolee seeraa warreen jedhaman yookiin kitaabolee oriitii kanneen jedhaman hunda keessaatu kan duraadha. Kan duraadha. Yeroo kan duraa ta'us immoo kan barreeffame dhalannaa Gooftaa keenyaa, Fayyisaa keenya, Iyyesuus Kiristoos dura bara 1500 dha. Yaa'u dheen gadda akkuma guyyaa darbe akkuma baranne kutaa tokkeffaanaan baroonni gaddeebi'an akka isaan lakkaa'amanidha. Museen hangafni luboota jechuudha kan inni ka'e bara kanattidha. Dhalannaa Kiristoos waggaa 1500 dursa jechuudha. Isaan barreeffame bara kanattidha kan barreeffame. Kitaabni kun guutummaan isaa waa'ee uumama addunyaa waan dubbatuufidha. Maqaan isaa seera uumamaa yookiin seera argamsaa yookiin seera dhalataa. Dhalataas ni jedhama, argamsaas ni jedhama, uumamas ni jedhama. Argamsaa yaa
abbootiin torbaatamni. Hiikkaa isaanii kitaaba qulqulluu Septuajinti boqonnaa lammaffaatti baranne hiikkaa jalqabaa kan jedhamu mooticha Beetlihemos lammaffaadhaan kan hojjetame jechuudha. Dhaloota Kiristoosiin booda dura naannoo bara 284ffaatti kaayyame. Abboonni torbaatamni maal jedhamu? Jeenesis jechuudhaan moggaasaniiru. Jeenesis guyyaarraa Ingiliffi mataan isaa kanuma jedha. Jeenesis jedha. Bargiis Jeenesis jedha afaan kan Giriikiidha malee kan Ingiliffaa miti. Hiikkaan isaa argamsa jechuudha. Afaan keenyatti gaafa jechuun argamsa yookiin uumama jechuudha. Qabiyyee isaarraa ka'uudhaan haala kanaatiin kan moggaafamedha jechuudha kitaabni kun. Walumaa galatti egaa kitaabni seera uumamaa kun boqonnaa 50 qabaata. Boqonnaa 50 kana immoo haala qo'annaadhaaf akka nuuf salphatutti salphisnee akka nuuf galutti jechaadha. Barumsa kanaan bakka gurguddoo afuritti qoonnee ilaaluu ni dandeenya. Kan jalqabaa boqonnaa 1:5 kan jirudha. Inni kun waa'ee uumama addunyaan jalqaba waaqayyoodhaan akka isheen uumamtoonni 22 akka isaan uumanii ilmi namaa cubbuun kufuusaa boqonnaa 3 yommuu ilaallu dhalli namaa gidi uumama keessaa tokkodha. Uumameera, gannata kaawameera. Erga sanaa booda maal ta'e abboommi uumaasaa cabsuudhaan gannata keessaa ba'uusaa boqonnaa 8ffaatti ibsameera. Boqonnaa 4ffaa kanuma dubbata waa'ee ilma Addaam duukaa kan wal qabate taanee waa'ee abbootii duraa boqonnaa 5ffaatti ilaalle abbootii duraa jiran sana tarreessuudhaan hanga nuyitti deeme isaan isaanii tarreessaa jechuudha. Isaan kana boqonnaa 1-5 kan argannaa jechuudha. Ittaanee kan jiru kutaan lammaffaa boqonnaa 6 boqonnaa 11 yommuu ilaallu baay'ina cubbuu ilma namaa dhalli namaa ammam akka inni waaqayyoodhaan gaddisiise boqonnaa 6ffaa. Ammam akka inni waaqayyoodhaan gaddisiise amma waaqayyo dhala namaa uumutti ni gaddee jedhamee dhala namaadhaaf amma dubbatamutti bargiti waaqayyo ni gaddee hin gaabbu ni gaabbe kan jedhame ammam cubbuun dhala namaa waaqayyo akka inni gaddisiisedhaa fi waaqayyota akkam ammam wanta hamaa akka ta'e dhala namaa barsiisuufidha. Amma kanatti cubbuun dhala namaa baay'ee hamaa ta'eera. Kana booda waa'ee Nooyidha kan inni haasa'u. Nooyi maatii isaa wajjirraan dura jiraachaa akka ture deebi'ee doonii waggaa 100 hojjechuusaa ittaanee galchuusaa dooniidhaan bishaan barisaa jalaa ooluu isaanii ni odeessa. Darbee boqonnaan 11ffaan immoo waa'ee afaaniidha. Waa'ee namoota Baabiloon warreen gimbii dalagan sana waa'ee isaanii kana ni odeessa jechuudha. Afaan walitti makamuusaa afaan jalqaba ture afaan tokko akka ture ni beekama. Yaa afaanichi afaan Ibraayisxii kan jedhas hin jiru. Miti kan jedhamus hin jiraan. Bargiti bal'inaan afaan Ibraayisxii ta'a jedhamee amanama. Afaan isaarraa ka'uudhaan afaanonni akka isaan diddiigaman boqonnaan kun qabatee jiraadha. Boqonnaa 12 kaasnee 26 garuu bal'inaan kan ibsame seenaa Abrahaam ilma isaa Yisihaaq ittaanii ijoollee Yisihaaq Yaa'iqoobiif Esaawudha. Seenaa jara kanaadha. Abrahaam jalqaba biyya Kalaawudoon Uuriitii waamamuusaa yaa'unaan guyyaa har'aa biyya Iraaqidhaa biyyittiin gara sanaatiin gara Kaaraan seenuusaa. Bargiti Abrahaam kallattiidhaan gara Kanaan akka galu ture garuu gara Kaaraan jechuun immoo naannoo Turkiidha. Naannoo sana waggaa 14 jiraachuusaa. Erga sanaa bo'ee waggaa 14 booda immoo gara Kanaan seenuusaa. Deebi'ee yeroo beelaa ari'atamuusaa gara Gibsii bu'uusaa. Obboleessaa kan jedhame Loox wajjin adda ba'uusaa. Moodota Kolodogor sanaan lolee deebisuusaa. Kana kana ni dubbata. Seenaa Yisihaaq akkamitti akka inni jiraachaa ture. Gaa'ela isaa waaqayyoon akkamitti akka inni tajaajilee. Kana kana. Teebee kan Yaa'iqoob kan isa ni dubbata. Ittaanee boqonnaa 7:50 immoo kutaa 4ffaa yoo jenne inni kun bal'inaan seenaa Yaa'iqoobiif seenaa Yooseef qabate argama. Seenaa Yaa'iqoob gaa'ela isaa gara biyya Gibxitti bu'uusaa achitti maatii guddaa ta'uusaa Yooseefiin kan Yooseef akka inni achitti gurgurame. Yooseefis amma kana biyya sanatti gaggaarummaa sana qabaachuu kana kana ni agarsiisa. Guutummaan isaa kana fakkaata jechuudha seerri uumamaa. Kan lammaffaa immoo kitaabolee oriitiidhaan lammaffaa kan ta'u seera ba'uu kan jennuudha. Afaan Ingiliziitiin seerri ba'u zatsahaat kan jedhamu ta'u bahiinsa jechuudha. Afaan Oromootti bahiinsa jechuudha. Kitaabni kun qabiyyeensa Israa'eloonni garbummaa Gibsi jala bilisa ba'uu isaanii wanta seedessuudha. Haala kanaatiin moggaafameera. Hiikkaan isaa abboonni 70 Septuajintiidhaan hiikkaa isaanii maal jedhamu Exodus jechuudhaan kan jiru. Hiikkaan isaas immoo ba'umsa jechuudha akkuma kanaa kallattii maal.
saboonni sun biyya sanaati haala kamiin akka isaan ba'an kan ibsu waan ta'eefidha. Kitaaboleen kun egaa boqonnaa kitaabni kun boqonnaa 40 qabaata. Boqonnaa kana barumsaaf, hubannoodhaaf, qo'annaadhaaf akka salphatutti bakkeewwan gurguddoo 4tti qoonnee akka armaan gaditti daawuu dandeenya. Kan jalqabaa boqonnaa 1 amma 4tti kan jirudha. Inni kun gabrummaa Israa'el irratti raawwatamedha. Israa'eloonni biyya Gibxitti erga bu'anii booda waggoota amma ta'e dursanii sanyiin isaanii aangoodha waan ta'eedhaaf jireenya badhaadhinaa, jireenya gaarii jiraachaa turanii. Erga sanaa booda garuu Gibxoonni yeroo isaan aangoo qabatan isaan kun baay'ee gidirfamaa turaniiru. Gidirfamaa turan seenaa irraa ilfaa ni beekna. Amma kanaatti gidiraan guddaa dhageera. Kana booda Museen dhalachuusaa ni agarsiisa kitaabni kun. Achuma keessa caalaa Museen ni dhalatee mana mootitti guddatee. Kana booda Waaqayyo Museedhaan ni waamee waggaa 80 keessa caalaa. Erga sanaa boodas immoo uummata Israa'eliin garbicha keessaa garbummaa jala akka baasuudhaaf Waaqayyoon ajaja Muusaa isaan kana boqonnaan kun qabatee ni arganna. Kutaan lammaffaa immoo boqonnaa 5:1 kan jiru gaaffii Musee faaroonidhaaf dhiyeessanidha. Gadhiisin gadhiisu Waaqayyoon ergeera. Raajii adda addaa raawwataniiru. Uleen boofa taateetti kana booda Fariyoon akka gadhiisuudhaaf tole yeroo jedhu deebi'e ammas ni dira. Akkas akkas tole hin ta'utu jedhu raajiiwwan 10 walitti taasisanii raawwatamaniiru. Raajiiwwan kun hundumtuu garmaanitu ni jiru. Kana keessatti ni argannaa jechuudha. Itaanee boqonnaa 12 kaasnee yemmuu ilaallu amma 15 immoo waa'ee saboonni Israa'el biyya Gibxi keessaa ba'u isaaniiti. Dhumaarratti egaa gadhiifamu isaaniiti. Fariyoon itti dadhabee jechuudha. Du'an gafootaa kan jedhu adabbii kan xumuraatiin mana isaanii keessaa mana warreenii Gibxi keessaa jechuudha. Namni tokko tokko hundumtuu yeroo du'u kana booda kan xumuraa ta'e ni gadhiise jechuudha Fariyoon. Kana booda saboonni Israa'el deemuu jalqabanii deemanii galaana eegsaa gaafa ka'an galaanni itti dura ciiseera. Kana Waaqayyo gargar saaqee isaan ceese. Kun galmaa'ee jira boqonnaa kana keessatti. Dabalataan immoo hojiiwwan gaggaarii Waaqayyo isaan irraa bata kanaa irraa faarfannaa isaan jalqaba faarfatan Muusee obboleettii Muusee Maariyaam kabaroo qabachuudhaan nisabbi hoola egzaabiheer jechuudhaan faarfannaa isaan faarfatan waa'ee kana dubbata. Boqonnaa 16 maftaa gaafa laadu immoo Waaqayyo gammoojjii keessatti. Gammoojjii siin argachaa waa'ee saboota isaa guutummaatti kan tarreessudha. Waaqayyo gammoojjii isaatti nyaata isaaniif buusuusaa. Kun nama liqisa baay'ee. Samiirraa Waaqayyo nyaata buuseeraaf. Bishaan gammoojjii keessaa burqisiisaan baaseera. Booda jaalala isaaniif qabu kana hundumaa ibsuudhaaf immoo kana kana nan jaalladhu jechuudhaan abboommi kurnan cillaatatti barreesse isaaniif kennuusaa. Abboommiiwwan kun Waaqayyo jaalala isaatti nagarsiise. Kana kana raawwatinaa jechuudhaan kan inni ittiin isaan gaggeessan isaan kun boqonnaa 16:40 galmaa'anii jiru jechuudha. Kan isaaf jeffaa kitaabni seeraa seera Lewwotaa jedhama. Seera Lewwotaati. Lewwota kanneen jedhaman qomoowwan Israa'el 12 keessaatu tokko kan ta'e sanyii Lewwiidha. Qomoowwan Israa'el jechuun ijoollee Yaa'iqoob. Israa'el jechuun Yaa'iqoob jechuudha. Yaa'iqoobidha seera uumamaatti barreeffame kan jiru. Israa'el jechuudhaan Waaqayyo maqaasaa kan moggaaseef. Israa'el jechuun immoo saba Waaqayyo jechuudha. Ijoolleen Israa'el kun ijoollee 12dha. Isaan hundumtuu qomoo yookiin negedii jedhamanii. Negediiwwan keessaa tokko Lewwiidha. Lewwiin mucaa Yaaqoob tokkodha. Ijoolleen Lewwii hundumtuu Lewwota jedhaman. Innaa waa'ee isaanii kan dubbatudha kitaabni kuni. Maaliif waa'ee isaanii qofa dubbate? Lewwiin akkasumatti akka ijoollee warreen kaanii miti. Kan akka Lewwii Yihudaa isaan kun aangoo adda addaa qabu. Fakkeenyaaf Yihudaan aangoo mootummaa qabataniiru. Lewwiin immoo aangoo lubootaa kan kennameefidha. Innaa kanarraa kan ka'e seerri kennamu seera Lewwotaa jedhama. Haala kamiitiin akka isaan uffata mana kiristaanaa uffachuu qabanii saboonni Waaqayyoo qulqullummaa waaqayyoof agarsiisuudhaaf haala kamiin jiraachuu akka isaan qaban barsiisuudhaaf. Waa'ee tajaajila dunkaanaa dukaana kan wal qabatu kana waa'ee lubummaa dukaa kan wal qabatu lubummaa kan kumofaa waa'ee kanaa waan tarreessuudhaaf seera Lewwotaa jedhame maqaa Lewwiidhaan moggaa'eera jechuudha. Abbootonni torbaatamnis hiika isaanii Septuaginttiidhaan Leevitikoon jechuudhaan hiikaniiru. Inni kunis hiikaansaa Lewwiidhaan kan wal qabatu jechaadha. Lewwii yookiin Lewwota ijoollee Lewwii kan ta'an lubootaan kan wal qabatu jechuudha. Kitaabni kun guutummaan isaa boqonnaa 27 qabaata. Engidii barumsaaf akka salphatutti hubannoodhaaf akka nuuf ta'utti
bakka gurguddoo afuritti qooduu ni dandeenya. Kan jalqabaa tokko amma torbaa kan jiru boqonnaa tokko hanga torba seera leewwota boqonnaa tokko hanga boqonnaa torbaatti kan jiru. Gosoota aarsaa kakuumofaatti aarsaawwan gosa adda addaa dhiyaachaa turaniiru. Fakkeenyaaf aarsaa bineeldotaa, aarsaa allaattiiwwanii, aarsaa daakuudhaan dhiyaatu, aarsaa zayitiidhaan dhiyaatu, ixaanaan kan dhiyaatu. Isaan kun yeroo kam akka isaan dhiyaatan seera isaa duukaa irratti qabatee kan jirudha. Kam jettaanu aarsaawwan kun immoo maaliif dhiyaatu kan jedhu Waaqayyoon fayyina gaafachuudha. Fayyina maaliif? Fayyina foonii. Kana Waaqayyoodhaan gaafachuudha akka isaan dhiyaatan. Qabateeni argama kutaan lammaffaa isaa boqonnaa 8 hanga boqonnaa 14 kan jiru. Lubootaaf seera kenname akkamitti akka isaan uffachuu qabanii, jiraachuu qabanii, uummata keessaa deddeebi'u akka isaan qabanii kana qabateera. Bineeldota nyaatamaniidhaaf hin nyaatamne waaqayyo tarreessee isaan himeera. Uummanni waaqayyoo akkamiin haala nyaata isaadhaan waaqayyoodhaan akkamiin akka inni gammachiisu jiraachuu qabu. Uummanni waaqayyoo uffannaa isaadhaan akkamitti akka inni qabu. Saboonni waaqayyoo jireenya isaaniidhaan qajeelinaaf qulqullummaa haala kamiitiin argachuu jiraachuu akka isaan danda'an seerri kun qabatee ni argama. Kan sadeffaa immoo boqonnaa 15 immoo boqonnaa 22 kan argannu waa'ee dhangala'aa shamarraniif dhiirota keessaa bahu inni kun sirni isaa akkam ta'uu qaba kan jedhu sirna kakuu moofaati malee kan kakuu haaraamti kuni akkamitti akkan ta'u namni dhangala'aan kun itti dhufu yoo hammam akka inni xurii ta'uu danda'u guyyoota meeqaaf dunkaaraa fagaachuu akkamitti akka inni qabu saboota waaqayyoo laaddamuu akkamitti akka inni qabu guyyoota meeqatti akka inni qulqullaa'u kana dhiyeessa. Dabalataan immoo hangafni lubootaa yoom yoom gara kutaa xumuraa kan taate Beet Meqdas qiddista qiddisaan kan jennu ishee xumuraa keessatti yoom yoom akka inni galee akka aarsaa kan taasisu waggaatti al tokko ta'uu kan inni qabu kan inni dubbataa. Dhiignii fi bineeldi tokko osoo dhiigni isaan dhangala'ee nyaachuun xuraa'in akka ta'e yaa'u kun seera waaqayyoodha. Kana mataasaa galmaa'ee kutaanatti ni arganna. Dabalataan gaa'elota dhorkaman eenyu wajjira nam tokko gaa'ela taasisu akka hin qabne eenyu wajjira obboleettii obboleessi obboleettii duukaa obboleettiin obboleessa duukaarra intala abbaa ishee duukaarra ilmi haadha isaa duukaarra isaan kun jibbiinsa akka isaan ta'an dabalataan firummaan illee lakkaa'uma akka inni qabu kana kanaanii tarreessa. Kana biraan immoo waaqeffannaa hormoota waaqayyoon ala waaqa biraa waaqessan akka isaan of eeggachuu akka isaan qaban kana kana. Kutaan kun nutti agarsiisa. Kutaan afuriffaa immoo boqonnaa 23 kaasee hanga xumuraatti kan jiru yookiin boqonnaa 27 kan jiru. Inni kun seera ayyaanotaadha. Ayyaanota kakuma faaksi jiran isaan kun seera kamiin akka isaan kabajan akka isaan qaban mana qulqullummaa taabota waaqayyoo fuulduratti zayitii ibsuudhaan aarsaa waaqayyoodhaaf akkamitti dhiyaachuu akka qabu guyyaa torba dachee ofii qotachuudhaan hojjechuudhaan guyyaa torbeffaa garuu boqochiisu guyyaa jaarmitiin booda guyyaa torbeffaa boqonnaa akka isaan argatan dachee akka isaan boqochiisu qaban sanyii sa'a isaanii horii isaanii mataa isaaniidhaan boqochuu akka isaan qaban kana qabatee ni argamaa jechuudha. Kan afuriffaan seera lakkoomsaa kan jennuudha. Seerota afran keessaa kan afuriffaan seera lakkoomsaa jedhama. Afaan Ingiliziidhaan ze hulquudha jedhamuun ni beekna. Hiikkaan isaa lakkoomsachuudha kallattii himan gaafa hiikamu. Qabiyyeen isaa manni isaa akka lakkaa'amuudhaaf waaqayyo Muusee ajajuusaa ajajeessi immoo akka inni lakkoomse waanta qabaatuudhaaf. Seera lakkoofsaa jedhamu danda'eera. Kitaabni kun boqonnaawwan 36 kan qabudha. Bakka gurguddoo ofitti qoodu ilaaluun ni danda'ama salphisuudhaaf. Boqonnaa tokko amma 10 kutaa jalqabaa jenne. Saboonni kun gammoojjii sinaatti buufatanii osoo jiranii lakkoofsi waan jalqabeedhaaf gara Yordaanositti deemuu isaanii ni ibsa. Yaa'u gammoojjii keessa kan deddeeme waggoota baay'ee waan ta'inaaf siinaadhaa ka'anii gara Yordaanositti deemuu isaanii. Boqonnaa 11 amma 12 kan jiru. Deemsuma isaan gara Siinaatii hanga gammoojjii Qaades jedhamutti kan isaan taasisan agarsiisa. Boqonnaa 1825 gaantuuwwan 12 arguu isaanii. Museen mee deemaa biyya kanaan ilaalaa kottaa biyya akkamiidha jechuudhaan namoota akka isaanii gaananii yookiin immoo akka isaan qoratanii deebi'anidhaaf. Gaantuu jechuun qorachuu kan qoratu jechuudha. Deemee biyya ilaalee kan dhufu jechuudha. Kan ergeera Museen isa kan dubbataa. Uummanni isaan ajajamuu diduu isaaniidhaan karaa guyyaa 40 waggaa 40 akka deeman dabalataan ni ibsa. Ajajamuu diduun amma kanaa kan nama keessa ta'usaa bal'isee ni ibsa kitaabni kun. Kutaan afuriffaa immoo boqonnaa 26 kaasee hanga xumuraatti yookiin immoo hanga boqonnaa 36 kan jiru. Israa'eloonni kanaan galuudhaaf qophaa'u isaanii amma xumura biyya sana galuudhaaf waan ta'eef qophiin isaan taasisan agarsiisa. Iyyaasuun bakka Muusee gidii du'ee ture ni beekama. Otoo kanaan hin seenin. Yordaanos gamatti du'eera.
Kana booda Museen bakka sana bu'uudhaan galaana sana ceesusaa kana kaanii dubbataa jechuudha. Kan shaniffaaf kan xumuraan kitaaba seeraadhaa fi seera keessa deebiidha. Keessa deebii jechuun irra deebi'amee kan barsiifame kan lallabame jechuudha. Maalidha kuni? Museen kanneen dura barreeffame sana kitaabolee sana keessaa kitaaba keessumattuu seera lewwotaa, seera ba'uudhaa fi seera lakkoofsaa keessaa seerota barreeffame sana keessaa akka lallabaatti qoqqoodee irra deebiidhaan waan hojjetameedhaaf seera keessa deebii jedhameera. Boqonnaa 34 qaba. Bakka gurguddoo afur itti qoonnee salphisnee ilaaluudhaaf haala kanaa gochuu dandeenya. Boqonnaa 1:3 kan jiru waan Waaqayyo Israa'eliif raawwate kanuma duraa jechuudha. Gidiraawwan sana hundumaa keessatti isaan hin ganne gammoojjii Gibsiitti wanta baay'ee sana raawwate kana kan agarsiisa. Boqonnaa 4:26 seeraaf dambii Waaqayyo uummataaf kenna deebi'uudhaan hiika. Yaa'u seerota lewwotaa keessa kan jiru irra deebi'uudhaan kan hiikudha. Seera bahu keessa kanneen jiran boqonnaa 20 kaasne kanneen sanas ni hiika. Boqonnaa 27:30 filannoo isaaniif kenname yoo Waaqayyoodhaaf ajajaman jireenya bara baraa gammachuu akka argatan yoo didan immoo abaarsa adabbii akka isaan argatan kan agarsiisa. 31 kaasne 34 yookiin amma dhumaatti immoo gorsa Museen yeroo xumuraadhaaf sabootaaf dabarse akkasumas eebbanni isaan eebbise agarsiisa. Itti aanes immoo Iyyaasuun bakka Musee buusa agarsiisuudhaan kan xumurudha jechuudha. Walumaagatti kitaabolee seeraa shanan isaan kanadhaadha. Kan itti aanu kitaabolee seenaa kanneen jedhaman isa kana kutaa itti aanuun qabannee dhiyaanna. Har'aaf asumatti nu agarru abbaa sagalee kanaa kan ta'e Waaqayyo abbaa keenyaaf galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kutaa itti aanuun hanga deebitti nagaa Waaqayyootiin turtii gaarii galanni Waaqayyoof.